maal taate Fatiyaan teenya baara kamta kana goota Fatiyaan baara Fatiyaa kana godhun sirraan jaalatamu. Fatiyaa jechuun nama ifatti hojii haasoo malee nama dukkanatti itti haasoo ni beekte Fatiyaan ati hamsaa ifa gabbayee hojii haasa'e baatirii ibsachuu barbaadde Fatiyaa raaf rabdu ibsadhu baatiriin ka Fatiyaan si ibsituu bareeda baatiriin namni biraa si ibsu dukkana si ofu jira layyaa qarree fuudhee dhiirummaan fuudhee jechuun si miti Jawaar Maammaduu an fuudhee ilillee fuudhee jee gabbee dubbatee jaartiin ayyamtee fuudhee hojii jiraachuu jira yoo jaartiitii bareedduu intala Oromoo Fatiyaa Usmaan Mahammad taasoo itti haasoo irraa bareeddu tateessu ta'umsa irraa bareeddu adeemtu deemessa irraa bareeddu haadha hamsaa sanif jedha qabda baar dammaq irriba qasaa ka'e rafu jirta baar karaa namatti deemaa jirtu kun karaa qoreedhaa karaa qajimaan jaarame karaa dukkanaa deemuu jirta jechuu jirta Fatiyaan ayii deematti baafsan yoo itti sammuu lama qabaatte Fatiyaan sammuu sadii qabdi haati hamsaa yoo baar sammuu lama qabaatte isin sammuu shan qabdi waan ati godhaa jirtu kan takkaas illee hin gaafanne garuu fuute baar fuute akka itti fuute fuula keetii irraa hima itti feete geessitu wanni kun dhugaa kun guyyaa tokko nama mul'ata ilmi nama garaa nama beeka jaarsaa jaartii jettuun jaarsaa fi jaartiin waan jaarsi dalagu jaartiin manaa maanillee taatu rabbiin nu agarsiisa alaan irra daawwattoonni keenya rakkoo Fatiyaa achi rakkachaa jiran ta Fatiyaa achi booyaa jiran santuu nu rakkisaniin dubbachaa jira malee amma dubbachuu illee hin feene garuu Fatiyaa hin shawwatin Fatiyaa hin sossobin Fatiyaa dhugaa jirtu gobbee itti himi garaan beekee jira kakadhu guyyaa itti Fatiyaan illee beeyte fuute sin jette Fatiyaan afanii baafatte Fatiyaan kakadhu sin jennaan hin kakadhu eegan kakanne maal tuutu sheeka bira si geessee qaadii bira si geessee guyyuma kakattoottuu barati nama waa beekuuf nama dubbii beekuuf himtee jirta Fatiyaa Usmaan namarra fuudhanii illee miti haati Hamzaa haati Sabaa haati Sidiraa haati Obii namarra fuudhanii miti baar nu sossobin nu sobaa jirta niin jaaladhaa miti niin fuudhee jii gabbaye garuu nu sobaa jirta Fatiyaa waan irraa irratti hin qabdu isin isa boosisuu hin dinne akka itti gaara keessa deemtee dukkana keessa deemtee nu sobaa jirtu kun waan gaarii miti sirraa hin jibbe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi jaallatamtoota ilmaan Oromoo kan biyya addunyaa marra jirtan nageenyaa fi jaalallee wantoonni irraa bakka bakka jirtan tisnaa gochaa. Asumaan gaarraan tanaa wayiin dubbii wayii takka na dhibee iccitii wayii takka tapha na dhibdee jira iccitii san rakkoo gama Fatiyaatii fi baar jidduu dhuftee takka na dhibee jechuudha. Baariif hin dhaamsa qabaa. Baar dhaamsa tokkoon sii qabaa akka obboleessaatti fuudhuun numa jira. Baar Sufiyaan sii miti Jawaar Maammaduu numa fuudhee obboleessa keenya Jawaar Maammaduu illee numa fuudhee fuunii akka ati itti fuute kanaa miti namni akka itti fuudhu akka ati keessa jirtu kanaa miti ati nu sobaa jirtaa daawwattoota keenyaa sobaa jirtaa Fatiyaa sobaa jirtaa nu sobaa jirtaa qaleessa illee si'acha rakkoo meeqa keessatti waa hedduu dubbachaa turre nuti akka ati irra jirtu kun waan gaarii miti nu shawwaduu osoo hin ta'in shawwadaa jirtaati baar dhagee waan isin jiru akka feete jiraadhu feetu qilleensa gubbaa jiraadhu feetu lafa jiraadhu Fatiyaan teenya haati Hamzaa namarra fuudhanii miti duraan dursee sii miti Jawaarni fuudhee Jawaar Mahammad jabaan keenyaa ni fuudhee fuunii uumaan qabu fuudha dukkana keessa deemtee gaara keessa deemtee nu shawwadaa jirtu Fatiyaas shawwadaa jirtu haadha Hamzaa shawwadaa jirtu kana dhiisi gabbayii fuudhe nuunji dhiiraa fuudha garuu ati akka itti jirtu akka namni itti fuudhuu miti akka ilmi namaa itti fuudhee ijaaramuu miti akka ati irra jirtu kun akka malee irra jirta haadha ilmaan afurii bareedduu dhumbullee dumaashii teenya Fatiyaa Usmaan Mahammad irratti waan malee dalagu jirta sumaan jenna ati niin fuudhe jettee irra silaa gabbaatee ifatti nu ibsite wanni siin jennu takka jirtu miti amma ati Fatiyaan fuutee jirtaa siin jechaa jirti ati ani fuunee sheekotaa fi ulamaayitu na yaamee naa fi ilillii illee waliin nu fidee ilillii hanjama godhu jirtiin se'an duraan ilillii natti taphachuu jirti ergama isii duuba jiraan se'ee jeetiin jaalala si didaa tureetti. Oggaa akkana jettu kana maal jechuudha mee?
ergama duuba jira jetin jaallasii amma taatuutu isin na jaalachaa jirtu an dideenum jette. Amma immoo deebitee ulamaa'in nama sheekaatiitu anaas na yaamee ililliis yaamee ilillii afaan siitiin gaafatee ilillii ati akkitti jirtu kun baarni jaalattamu jee gaafatee eenin jaaladhaa irraa hafuun danda'u isin jennaan akkasitti isiillee dhugaa gaafatee hakachiisee anilleen akkasumatti eega isin dhugaa na jaalatte nin jaaladhaa jechaa jirta abbayi dhugaa jiru nuyi yoo fuudha taate fuunii uumaan qabu akka itti jirtu kun ammoo dogongora namni yoo fuudhuu fedhe tajaartii fiitii taate taadhaamsaatii taate taadha sabaatii taate taadha obiitii taate taadha sitiraatii taate fuudha wanni naafatirra walullee baranallee harkirra na cabsite iccitii jirtu maaliif baaftee sokotti mitaa hangaalli naamichaa'u mana kee kaayii hangaalli naamichaa'u ilillii mana kee geessinaan jee sokotti himnaan maatana dubbattaa harkallee na cabsite anarraas numaan dubbadha dhugaa jiru sodaateetiif isinus yoo fuudhu feete fattiyaadhaan mari'adhu dhalaa fattiyaa taatu fuudhi anin fuune jechaa dukkana keessa deemaa iccitii zakkoolleen sadii harkaa qabna iccitii takkara lamarra sadii harkaa qabnachaa jira viidiyoo qalee gadhiisa tana keessatti nama dubbii jala laaluu danda'u nama waa hubatuuf hinqama wal sossobna boo mana sossobdoo hin sobaa jirte abar nuti hin sobomnu garuu fatiyaalleen nama sirra shaatira haati hamzaa nama aayidii rabbiin uumama kanneef fatiyaa suma Muhammad rabbiin nama waa hubatu nama waa fa'amu nama waa hundi galuuf galeef fatiyaadhaaf fatiyaan wanni ati haasoitu hundi galeefii jira manaa manillee taatu akka ati mooroo jirtu fatiyaan shawwata fatiyaa jala ittiin aayidii baasa fatiyaan si caalti saniifuu aayidii akkanaa tana firraa dhiisi nu sossobiin baar gabba'i fuudhee nuun jii ummatallee shawwattoon nan shawwattu anaaf sidduu waan jiru ni beekta waan naan jettees ni beekta baar ummata keenya shawwatin daawwattoota keenya kabajamtoota ilmaan Oromoo fatiyaa jee booyaa jiru fatiyaa jee iyyaa jiru kana fatiyaa fi isiillee waliin boochisaa jirta fatiyaa boochisu jirta daawwattoota keenyallee boochisu jirta baar baatii 3 moo 4 kuna keessa deemtee gaara keessa deemtee nu shawwataa jirta kee kalaas amma baar kee dusiyala dhaabbanne haasoo keessee nullee hin feene garuu waan nu naqee jira alaanallee fatiyaan alaanantuun nu dubbise malee hin dubbaddu asirraa garuu naafeetti ni beekta atis ni beekta anis hin beeka atis ni beekta waan siifin illee jiru jidduu jirullee ni beekan garuu warra gabbeen dubbadhu si durum dubbadhu mee waan dhufuu sittechi aanaa si dura ceetis hin dubbadhu garuu akka gaarii irra hin jirtu akka hamaara deemaa jirta jireenya kee hin diigin maatii kee hin diigin ilmaan kee dirratti facaasin tanumaas hin jaan ijoollee kee dirratti hin naqin ilmaan kee dirratti hin naqin fatiyaan si obsitee hanga namni namaa nama obsu si obsitee jirti bahar fatiyaa hin shawwatin bahar fatiyaa hin boochisin bahar fatiyaa hin rakkisin sirraan jaaladhu wallahi daawwattoota keenya sirraan jaalattu Oromollee sirraan jaalattu fatiyaa akka malee godhu jirta bahar haraa ifaatti as bahi bahar ifa keessa deemtu dukkana keessa bahi dukkana keessa deemaa jirta siin agara bahar dhiisi sirraan bareedu kaleessa taphanne hanjamaa goone hanjamaan tu kaleessa taphachaa turreetu dhugaa godhu jirta sirraan jaaladhu asaayiba keeti fuula keetii hima fuute nu shawwati bahar wallahi an dubbachuu hin fee jaalatamtoota keenyaa fi daawwattoota keenya hordoftoota keenya warra as jala booyaa jiruuf hin dubbadhe malee wallahi an dubbachuu hin feene bahar haraan itti jirtu sin baasu deebi'u keessa dhaabbu akka saayibaatti akka hiriyaatti akka obboleessaa sittiin hima fatiyaan booyaa jirti alaan alaa jira namni cufti daawwattoonni keenya booyaa jira hordoftoonni keenya iyyaa jira bahar waan hordoftoota keenya hin taane hin hojjetin ilma namaa kan itti fuudhu yoo jaartiin hangina qabattee ni fuudhu yoo ilmaan sii dhaluu diddee ni fuudhu yoo ilmaaniitti ilma naafur sii horte dhiise mana kanaa keessaa dhaabbadhu karaa dukkanaa keessaa deebii ifa deebii karaa ifaa qottu karaan akkanaa ammasii diiga malee si jaaru wanni ati hojjechaa jirtu waa foqqottu karaa dukkanaa deemuu jirta baatirii hin qabdu ifaa hin qabdu dukkanaa keessa deemuu jirta nama harkaan badee namni harkuun jiru jan
yoo bummaan barbaadee farke malee akkamtu si agarru ifatti as bahe dukkana keessa bahe ifa keessa deema karaan ifaa dukkanan ta'in karaa fatiyaan si jaalatta qofa baatirii ati ibsachaa deemu jirtu baatirii dukkanaadha kadhakaa fiteen deemu jirta baatirii golgolaa kadhakaa fite kadhaan deeka dursan san ibsattee deemaa jirta baatirii ati ibsattee deemaa jirtu kana nuti sirraan jaalanne qarreessi ofaa jirta ana qobboleessa dhaamsa kanaan si dhaama haasoo illee dheeressuun barbaanne irra wallaahi hin barbaanne haasoo dheeressuu garuu rakkoo ta'e rakkootiyya balloon ta'e ballootiyya jireenya kee tolee na gammachiisa jireenya kee badii na rakkisa saniifuu karaa hama deemaa jirta karaa golgolaa karaa dukkanaa deemaa jirta karaa maajaamajuu deemaa jirta maajaamajuu jalaa dhaabbadhu uffata uummata Oromootti hidhaame karaa nuti deemnu deemu karaa Oromoon deemtu deemu karaa daawwattoonni kee jaalatu deemu karaa hordoftoonni kee jaalatu deemu dhiisi jalaa dhaabbadhu sheekni sheekaa miti sheekaa randaleen sheekni waa takka beeku rabbii waa beeku garuu yoo fuute fuudhee nuunjii gabbaa'e dhugaa jirtu humin fuudhe fuunii uumaan qabu garuu wal shawwaduun aayidii tooftaa adda addaa walitti baasuun foqottuudha baar jireenya kee balleessin maatii ta'e diigin waan maatii ta'e diigu hojjechuu jirtu waan ijoollee jireenya kee diigu hojjechuu jirtu namni guddachaa deemu malee xiqqaachaa hin deemu ati gabbaatee ofuutamte akka itti gabbaanee dubbannuu hin jiru kana nutuu jireenya keenya ni diigamse dhiise nutuu shakkamne shakkii keessa jirta shakkii keessa nu baasi baara namni cufti shakkamee jira sababa keetitti baara as bahi baara dubbadhu as bahi yoo fuute fuudhee nuunjii gabba'i intala fuute tana wajjin gabba'i fuudhee nuunjii sammuu teenya karta akka nu deebise garuu akka ati irra deemaa jirtu nuti hin feenu sirraa hin jaalanne haati hamzaa dhala irra fuudhanii miti fatiyaan dhala irra fuudhanii miti fatiyaan goota fatiyaa jechuun nama hanqina qabu miti nama waa hunda keessatti bilisaati nama ifa beeku ifa dhala isii taatu fuudhi shari'aan teenya ilaa afur fuudhaan akka itti akka ati deemu jirtu kana miti fatiyaa mari'adhu fatiyaatti himadhu yaada sii jala deemu dhala isin si ilaalte fuudhi wanni isin sin taane dhiisi waan fatiyaan jaalanne dhiisi anilleen dhiifama naa godha sababa kanatti illeen barana isin afaan dhaabbilee daawwattoota hordoftoota keenya karaan baarra deemaa jiru karaa sirriitii miti namni yoo fuudhe akkanatti miti akka itti fuudhu fatiyaan yoo intala tana ta'uu batte tafeette isin fuusaa jetteen yoo lillii ta'uu batte dhala lilliin ta'in tafeette natti himadhu jetteen amma inni hin fuune wal quban qabnu naafisii wajjin jirru jecha amata kan guutuu deemaa beeka saniifuu ilillii baar fuudhee jira akka inni fuudhee jiru ani jetii yaa'ina gada garuu gurraan waan inni sarraa dhageef waan inni fuula sarraa arkuun fuudhee jira fatiyaan bakka intala tana quban qabne akka intala tana wajjin jirre quraanaa qabadhu jetteen niitiiti quraana qabadhu jedhe ammoo baar akka fuudhe fuulli isaa nu hime afaan beeku nu hime daawwattootaa fi qabiyyootota keenya nu himee jira nama waa beekutti himenne saniifuu baar akka keessa jirtu karaa hallayyaa qarree biliilee qayyimaa keessan baane ibidda si oofaa jira ibidda kana keessaa bahe dukkana tana keessaa bahe qarree tana keessaa bahe osoo qarreen seenne sii dhabna nuti saniifuu kabajamtootaa fi jaalatamtoota keenya qophiin sagantaan Bahar Sofiyaanii fi Adamsaa Fatii haadhaa kana fakkaataa waan kanarratti Bahar bishawwadaa jira fuunechaa jira garuu afaan beekuun fuudhechaa jira ammoo haati hamzaa fatee fahamtee jirti fatee agalee jira akka fuudhe fatee beekte guutuun beekani saniifuu Bahar fuudhee jira mee guyyaa inni gabba'u laalla akka inni itti nu gabba'u laalla iccitiin Bahar baate fuula sarraa baate afaan isaa keessaa baate hunda si jala dalagaa jirra si jala hortofaa jirra eessa ooltaa eessa bultaa eessa jirtaa hunda si yaafachaa jirra saniifuu kabajamtoota keenya jaalatamtoota keenya warreen fatiyaa Usmaanii jecha iyyaa jirtan warreen fatiyaa jecha booyaa jirtan imaana sabrii walumaa rabbi nu haa kennu obboleessa keenya nu horkaa bee fuudhee jiran fakkaata fuudhee jiran se'aa mee waan inni dhufu waliin ilaallaa saniifuu kabajamtoota keenya warreen fatiyaa jecha rakkattan galatoon maaf ulfaadhaa fatiyaa irratti hin fuudhuumi fuudha ittiin dhiifnu nuti fuudhuun qabu baar fatiyaa irra fuudhuun qabdu sirrii miti akka itti akkasii jirtu sirrii miti hin taane dhaabbadhu deebii xumuraa si dhaabeeti jira obboleessaatti asumaan kabajamtootaa fi jaalattoota keenya assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh viidiyoo biraatiin hanga walitti deebinu nagayaan nu turaan isin jaa